Maqaan keenya shamarra biyya arabaa waan fe'ellee yoo taate shamarra biyya arabaa dulloota biyya arabaa jedhamnee waamamna malee baalageen kophaatti waamteen rarrafamtu sinii galee. Ani yeroo gurbaa mubaarak sun irratti dubbatu onnee kiyya na cabe dhugaa rabbii dubartii tokko dhiirri akkatti tarree taa'etti wal furuu jechuun yaa rabbi ati nu baasi maal arguuf jirra jedhaaba. Ani rabbumti isin haafitu warra akkasii warri qarshii gargaartan dhugaa rabbii isin qarshii keessan bakka itti baastan beeka eenyuun akka gargaartan beeka. Amma intalli kun dhiirri 20 itti wal fure hin horooftu bor fidanii miidiyaa irratti dhiira akkas goon jedhanii bara yookaan gaazii itti faladdee jedhanii yookaan immoo waa jedhanii mudhii gadi sitti mul'isan bara laamshooftee oliin kaatu balaa akkasii qabee ukkuba qorraa qabee mudhii gadi oliin jettu hin ciiftii akkas jedhanii qarshii qibamochee mana aaraa baasanii hin jedhanii isinirraa guuran. Isin warri haadha abbaa hin qabdan immoo maatii gargaartan hin qabdan immoo gaalamoota bar isin mataan keessa warri qarshii nama gargaarta isin gaalamoota dhaan dhugaa rabbi isin gaalamoota. An argin biyya kana ufee rakkataan gargaare jechuuf nama tokko immoo lama bichaa gargaare isa yoo amman gargaaran afraa bichaa beeka waggaa amma kana biyya arabaataa namatti akka gargaaree hin beeku maa mataa hin dhaabbatiin abbaan isaa yoo du'e guyyaa isaa ga'ee du'e malee qarshii kee deebisa dhugaa rabbi akka har'aa kiyyaa gubadhee hin beeku dhugaa rabbi. Hinde dubartiin dalagachuuf biyyaa baate kun ikkoo bargaafa biyyaa baate shaarmuxaan akka dhiirri tarree gashee aannan itti bitaa peepsii itti bitaa ibsaa bilij sana waan kana gashatanii kan itti wal furan kuni gaafa biyyaa baate sangaa abbaa ishee gurgurtee horii abbaa ishee gurgurtee lafa abbaa ishee gurgurtee abbaa jijjiiruuf biyyaa baate bar gaafa waggaa 8-9 geessee ruuzii mana arabaa ofii guurtee hudduu isheen diimanne dhiira barbaacha baate. Isin immoo warra akkasii laamshofteetti mana ijaazaa keessatti akkas taateetti du'uu fi bakka gaafa isiniin jedhan isin immoo yaa qimamoche qarshii walitti qaba silaa feemasoota rabbi isinii kenne feemasoota tiktookii rabbi isinii kenne achi seentanii toga habaaboo ol darba maalii ol darba rabbi isin haa darbu dhugaa rabbi wanta akka namaan kennina kennin namatti bakka birree haaduutu abbaan duute mala abbaa ishee kushina arabaa keessa miti bakka barbaadetti maaf leq hin jenne dhugaa rabbi. Gargaarin birrii kennam namatti akka gargaari keessaaf warra biyya arabaan gargaarina cillimaa jettu dhugaa rabbi cillimaa jettu haaduutu yoo ukkuba sirriitti waraqaa mana hakiimii irraa bahee ukkuba rabbirraa ufe hin beekama ukkubni karaa rabbii ufe hin beekama ukkuba akkasii ragaa walii yoo argitan yoo akkas ta'e malee shaarmuxaa akkasii dhiirri 20 itti wal furee bordi qaalaa fidattee uftee yookaas immoo gadameessi ishee galagalee qarshii naa buusi jettu biyyeensi na nyaattu birrii takka laatinaaf dhugaa rabbii. Birrii takka laatinaaf maaliif beektanii warreen amma hudduu micciiraa kursii bitatee akkana ta'a habaaba ol darba qimamochee mana madaami maala ol darba warri isiniin jedhan kuni waan gaariif sinitti hin fakkaatin taa'anii nyaachuu mi'eeffatan fedhii isaanii gadi qabachuu dadhabanii siigalee fedhii isaanii eeggachuu dadhabanii kushinaa arabaa keessaa warra bahee fedhii fi guuttachaa qarshii immoo sirraa nyaachaa ati umurii kee kushinaa arabaa keetti nyaatta fitta isaan immoo umurii isaanii nyaanne laayivii isaanii dabarfachuu jiru ati gowwittiin immoo kushinaa arabaa kee teessee habaaboo itti ol darbaa qarshii nama gadameessi galagalee gadameessa isaa fayyisaa akkatti kushinaa arabaa keessa waggaa meeqa jiraattaa jechuudha dhugaa rabbii namatti akkan gargaarin ufii mana arabaati keessaaf warri mana arabaati fiigdanii baatanii akkas dhiira jala ciiftan kun rabbi sin haa salphisu dhugaa rabbii bakkuma jirtetti rabbi sin haa salphisu. Sinii galee rabbi sin haa salphisu namni tokko immoo hin jira namoonni nama viidiyoo hojjetatanii mucayyoon eenyu maqaan ishee intaloon tokko eenyu maqaan ishee caaltuu maa jettan viidiyoo tokko yeroo hedduu hojjetti ishee illee viidiyoo maal jetti dubartiin biyya arabaa uftee itti haasa'amuu jirti akkas faayittee ishee hojjetti ishee illee maaliif irra beektan hin agarti ka warra itti haasa'amaa jiru agarti bar namoonni baay'een amma caaltuu sana kan rabsa illee ni jirani. Maa akkas jetti maa maalii taati dhugaa isheette bar kunoo kan akkasii walitti arrafamtaa bar baalagee akkasii walitti arrafamtaa bar gaafa abaluu dugdaa gadi citte mudhii citte kuftee akkas taate du'uu fi gaafa siin jedhan ati immoo taa'ee viidiyoo ishee ilaalee laayikii itti kennii bira darbi guyyaa ishee gamitira lukaa dhaabdu ittiin kennin birrii kee tokko haga yoom ishaa wadamtu jedhaani bar. Mee namni har'a viidiyoo gurbaa kana jalatti deemee ilaalee viidiyoo intala kanaa argee dhiira 20 akkanatti tarree gashitee yookaas immoo warafaa mootoraa abbo rabbiin ta'itti rabba dhugaa rabbii warafaa mootoraa maali saree jedhe bar mubaarak iyyuu sareen iyyuu isa mo'atutu irraa fudhataa
tarree gashitee akkasitti warafaa qabsiistee yeroo dhiirra kanatti itti wal furu kuni ala namaadha jetti moo warrarra alatti hin qabdu moo bor ilmoon godhattu moo maal eega kuni amma intalli kun dhiira hamma kanarraa horoofti uguma nama 20 nama dhiiruma lamarraa horoofti moo amma dubartiin tokko qoy an dhugaa rabbii nama ramaraa horoofti qoy lama itti wal fura horaa'uu dandeessi jedhee bar kana warra kaayyoon qabne akkasii faana mataan keenya nu cabe rabbi mataa isin haa cabsu dhugaa rabbii salphoo akkasii waliin na waraabiin jetti sayyoo sallamalleen na waraabiin jetti bar na waraabiin adraaki wallaahi billaan mata billaan sun siifaa ta'u morma keefaa ta'u dhugaa rabbii wallaahi billaahi na waraabiin jetti baga si waraabani shaarmutitti waan godhanii viidiyoo irraa waraabbatani baga si waraabbatani baga dhiironni keenya itti dhaafaa durbata akkasii agarraa dhugaa rabbii haga gadameessi ishee galgaluutti taphadha shallee maaltu mana rabaati ishee baase biyyaa maa ufte ani wanti ta'e tokko warri mana arabaa keessa fiigdan kuni yoollee lubbuun kee bahuu gahee arabaa wal abdee qarshii si oowwatanii bakka hinjiraa miire rakkoon sirra gahee yoo baate ookee kun nama gaddisiisu lubbuu kee baafachuuf an dhugaa rabbii sinii nama akkatti bayeeru hin beeka nama bakkuma ni jiraadhu kana namni akkasitti bayeeru jira durbootuma jaartii kana bira namni halkanii guyyaa ofirratti nyaachaa ijoollee sadii bicha qabdi namitti quufa qabbata namni akkatti bayeeru jira kuni maal jechuun dhiira barbaacha inni kaan inni kushiinaa arabaa keessa taa'u inni simmeetiin qabu inni kaan akkamitti taa'aa isa kaan akkamitti mataa nyaatee baatu sin qoy maaltu sin cicciniinaanumayyuu baatu qoy mana arabaa keessa dhugaa rabbisi maal barbaaddu qoy dhiiruma hagana tarree gashitanii nutti walaa furuu akkasiif baatu namoonni kaayyoof bahanis ni jiranii namoonni baalagee akka intala kanaa mana ijaazaatti dhiira walitti qabanii mana itti kireessanii dhiirri akka saree itti wal furus immoo hin jira jechuudha. Kuni amma dhiirri hammi kun taraa hin eeggatu. Dhiirri yoo inni tokko jala qabu inni tokko illee fedhii qaba ilaala waan ta'eef ani hin beeku gaa hayidoon akkasatti isheetti fayyadamaa jirtu abbaa beeku nama hamma kana. Dhugaa rabbi nama hamma kana akkamitti akkasa itti fayyadamaa jiran rabbiin haa beeku. Hinde nama miti qoy qaama ishee miti moo qoricha marfee wayii waraannatti bakka hinumaan kofalti biraa dhugaa rabbii ani jechuun namoonni baay'ee nama maasiritti fakkaate beektu nama wayii tokko jira nama ani beeku kaa'imaansa biyya kana irratti fuuf jira waggaa hedduu turtetti biyya kana keessa manuma arabaa irratti dhugaa rabbii birrii walitti qabachaa turte abbaan manaa ishee maal isheetiin jira dullatti akka keefaa maal goonaa dullatti kushinaa arabaa keessatti lukti jalatti qallatti jee ishee arrabsuu jira nuti warri kushinaa arabaa keessa jiru akkatti arrafama gaafa shalleen akkasii immoo gadameessi galagala miidiyaa irratti fidanii qarshii gargaara gaafa isiniin jedhan hin gargaarina namni hin qaanoo bar hani hin qaanoo jira bar abaluun ulfeessi amantee tokko hin gadda maal jetti mana kiimii keessatti alee abbaan manaa kiyya maal ta'ette poolisiin itti waamanii adaraa keessan na gargaara oromoo mucayyoo sanallee suuraa ishee gadi buufadhatu irratti viidiyoo jedha dhugaa hin gargaarina abbaan feete mana baashee alooyiste karaa finyaayin hin gargaarina haaduutu dhugaa rabbi oromoo gargaara oromoo akkasta hin gargaarina biyyeen sinaa nyaattu warra ijoollee biyya arabaan gargaarina dhugaa rabbi nama ukkubsatee waraqaa ragaa qabu ukkuba isayyuu gaafa ukkuba isaa adda baafattan namni sun maal ta'e gaazii itti fanadda'e abidda isa gube ukkuba kalee gu'ate ukkuba kaansarii gu'ate ookee kana hin gargaarra garuu akkasumatti lafaa kaatanii hin gargaarina ragaa tokko malee nama hin gargaarina dhugaa rabbi baalagoota akkasiiti bar kan akkasii fannu shaawwadaa ture bar kan akkasii irratti wal fuudhee gadameessi galagalee faatu ijoollee keenya shaawwadee qarshii keenya miilii namee qarraa nyaachaa ture. Feemisoota baay'ee qabdan tiktookii irra achirra taa'ee kaka'achaa ture baay'ee jira. Biyya achitti akkas taatee Dubaayitti akkas taatee Kuweetitti Saaudiitti akkas taatee ukkuba maalii godhattee ukkuba nama baay'ee akkatti nu shaawwadee hin shaawwadamina kanaaf booda hin gargaarin. Guyyaa ishee gayootee fele qaattu rabbi lubbuu ishee keessaa haa baasu dhugaa rabbi ani aladhee akka har'aa koo aaree hin beeku otoo yuutuubiin eeyyame viidiyoo intala sana hin sinii fida garuu akkuma isiniin jedhe mubaarak baalee ka jedhu sana deemaa ilaalladha dhugaa rabbi akkamitti akka irri tokko ungachaa inni tokko immoo ija qabata inni tokko immoo ungata inni tokko immoo ija qabata inni tokko ungata dhiira meeqa barkan manicha keessa jiru dhiira kana hunda dubartii tokkite keessummeessa dubartii tokkite nama tokkiteetu dhiira hamma gaafa achi rakkattanii uftanii immoo maal jettani
seenaan koo akkasii seenaan koo abaluun akkas na godhee akkasitti akkanatti taphatee akkasan ta'ee erga deematti seenaa keessa illee uummata baadhagee akkasiifaa jira dhugaa rabbii. Ufii itti haqxanii edaanii ufii dhiirri mana hinde ani koo waggaa meeqa biyya arabaa kana ta'e dhiirri akkamitti mana cabsee ol seenuu dida yaabarra. Edaa isin ufii manaa baatanii itti haqxanii dhiirri mana arabaatti cabseen seenu. Rakkoo keessan sinii barre maqaa walumatti garuu ka arrabsus waan nu godhu hin qabu. Warri qulqulloonni kushina arabaa keessa halkanii guyyaa abatta rabbi obsa siniif haa kennu. Sababiinsa nama aarsaa maqaa walumatti ilaa ishee biyya arabaa ilaa ishee akkas taatu ilaa ishee kana jedhanii viidiyoo gadhiisu rabbi obsa isiniif haa kennu. Warra kushina arabaa keessa jirtanii warra shalloota akkasii immoo rabbi salphisee nurraa haa kaasu. Dhugaa rabbiin umurii isaanii haa gabaabsu. Maaliif waliin salphanne waliin arrafamne waliin waa baay'ee taane. Dhugaa rabbii waan uni uummata baalagee akkasii kana waliin hin taane hin jiru. Sababiinsa namni gaafa nama arrabsu kophaatti baasee nama arrabsu walumatti qabee shamarra biyya arabaa akkatti arrafamna. Homaa miti guyyaan kunis nurraa darba dhugaa rabbii jechuun akka har'aa giyyaa wanti takka na aarse hin beeku aladhe dhugaa rabbi ishee haa aarsu.